abaye malo koya abaye malo harragese ma folse nejalo harragese ma folse namni seenaan beeknee biyya ofiin falmatu namni dasaan beeknee sanyii ofiin himatu namni firan beeknee dhiiga ofiin jaallatu waliin qoodinaa waliin jibbinaa biyyi koos tokkumaa sabni koos tokkumaa godinaa baluu jettanii lagaannan qoodinaa ilma kutaa jettanii maaloon awwaaminaa dhala Oromoo jedhaa dhugaan owwaalinaa ilma kutaa jettanii maaloon awwaaminaa dhala Oromoo jedhaa dhugaan owwaalinaa. Kuulaniin ni burjaajofte kan qabdee dhiistu wallaalte kiyyoo keessa jirtu beekuu hin dandeenye firas ta'e hiriyaa ittiin mari'attu dhabde akka har'aa hin ta'in malee akka durii fi harka duriitti nafan akkuma jedhamu sana dur boonsaa fi haadha isheen mari'atte ture. kutaa darbe keessatti kuulaniin poostaa balbala ishee jalaan mana ishee keessatti darbame keessaa siidii argatteen osoo faaruu alaabaa Oromoo dhaggeeffachaa jirtu addaan cite. Kan itti aanoo maal ta'e na laataa kutaa ja'affaa waliin haa hordofnu. Kuulaniin ni burjaajofte kan qabdee dhiistu wallaalte kiyyoo keessa jirtu beekuu hin dandeenye firas ta'e hiriyaa ittiin mari'attu dhabde akka har'aa hin ta'in malee akka durii fi harka duriitti nafan akkuma jedhamu sana dur boonsaa fi haadha isheen mari'atte ture. Keessuma haati ishee da'oo isheeti gaaddisa isheeti haadha caaltuudha obboleettiidha addooyyeedha wanti isheen haadha ishee dhoksitu tokko hin turre. Har'a garuu fira dhiyoo mitii kan fagoo ijaan beektu tokkollee hin qabdu waan gootus wallaalte. Iyyi ishee jechisiise mataa qabattee iyya kuukuu buuste. Sagaleen ishee deebisee ishee dhuma rifachiise akka nama hirriba keessaa wareeree taate. Osoo biyya ta'ee ollaan iyya dirmata silaa yoo namanni ishee namaan guuteera. Mammaaksi Oromoo ollaa fi maalitti gadi ba'u jedhan sun biyya ambaatti hojjetu ollaan siif dirmatu hin jiru. Poolisitti bilbiluuf garuu tokkoffaadha. Waa'ee poolisii gaafa yaaddu ammoo caalaatti dhiphatte qulqulleeffachuuf jecha laaptooppii ishee akka qabatteetti gadi baatee mana jala dhaabbatte. Siidiin laaptooppii keessa jiru irra deddeebi'ee faarfachaa jira. Misaa'eliif taankiin xiyyaaraaf madaabii guuramee haa dhufuu hin shakku kanaafi jechaa jira. Kana gidduutti mucaa xiqqoo gaafa guyyaa dhaloota ishee mana ishee dhuftee turte sana agartee harkaan waamte. Mucattiinis fiigichaan dhuftee itti maramte. Maqaa kee hin beeku wani giiftii koo Bilisee Gadaa Guutuu. Kun hundumtuu maqaa keeti moo? Maqaan koo Bilisummaadha. Gabaabsanii gaafa na waaman Bilisee naan jedhu. Gadaa Guutuu ammoo maqaa abbabbaa koo fi maqaa akaakayyuu kooti. Bilisummaa Gadaa Guutuu nama dhiba. Utuu kun ta'ellee dammaan bishaan jenna furtuu waan hundumaa icciitii guddaa qaba maqaan kee. Icciitii? Ati mana barumsaatti maqaa guutuu himachuu hin baranne? Baradheera. Amma ati kuulanii qofa jetta moo kuulanii gurraachoo jetta? Maqaa abbaa kiyyaas beekta jechuudha. Yoo sitti mee garuu
Obbootu natti hime. Maqaa akaakayyuu kee garuu natti hin himne. Obboon si jaallata. Anis baay'ee si jaalladha. Kuulaniin yaadaan qabamtee boonsaan mucaa nama biraa irraa godhatee qaba jettee sodaa keessa seente. Itti fuftees Eenyudha obboon kee? Eessa jira? Abbaa keetii? Wayyoo har'as itti deebitee maaloo ati poolisiidhaayi kan gaaffii amma kana baay'eetu natti roobsitu. Dhiifama atis kan barbaadde na gaafachuu dandeessaa bari. Dhugaa si gaafadhuure. akka jetteen namicha adii fageenyarraa harka itti afarsu agartee muddamtee kaate. Kuulaniin poolisiin kan dhufe isheetti fakkaatee diilalloofte. Bilisummaan garuu harka chaao yookaan nagaatti jedhu kuulaniitti afarsaa fiigdee sokkite. Namichi adiin tasa dhabame. Marfati manaa waan jiruuf gara inni itti maqe beekuun hin danda'amne. Iji kuulanii bilisummaa faana qajeele. Yaadaanis waa'ee bilisummaa baastee buusuu eegalte. Bara si'anaa bilisummaan ibboo nutti ta'aa jira. Niwukileer fiiziksii nutti gochuu barbaadu. Uummati Oromoo bilisummaa miti garbummaa tolchee beeka. Bilisummaan maal akka ta'e jaarraa 16ffaa fi isa dura sirriitti beeka ture. Bilisoomuu, bilisummaa, bilisa ta'uu. Bilisa ta'uun kennaa uumaati. Gaafuma dhalanne Waaqayyo bilisa godhee nu uume. Kennaa Rabbi dhalootaan ilmoo namaa gonfachiisedha. Mulqamuu miti irraa sharafamuu hin qabu. Mirga uumaan dhalootaaf nuuf kenne kana falmachuun gootummaadha. Kennaa Rabbii kunuunfachuudhas falmachuu dhiisuun garuu fafa cubbuudhas. Jettee hafuura dheeraa baafatte. Namni maqaa kanaan waamamullee dhibboo isheetti ta'aa dhufe. Haasaa mucaa xiqqoo bilisummaa jedhamtuu fi obboleetti ishee quxusuu walabummaa jedhamtuu wal isheetti fakkaachaa jira. Ni haasa'u miti ni qinqimu malee jettee gungumte. Akaakayyuun kuulaniifaa torbanitti guyyaa tokko mammaaksa isaan barsiisu. Guyyaa gaafa tokko mammaaksa wal fakkaatu akka dubbatan ajajuun himuu fi eegalan. Kana jechuun yeroo akaakayyuun isaanii mammaaksa tokko dubbatan isaan immoo mammaaksa wal fakkaatu dhiyeessuudhaan wal dorgomu. Sochii kanarratti kan bilisummaan guutuu isaan ajaa'ibaa itti qophooftee jiru kooti jettee waan dhuftuu fi daddaffiin daftee dubbatti. Har'as dorgommii jalqabaa kan eegale bilisummaadha akkasittiin. Simbirroon allaattii duukaa kaattu kan ishee baqataa jiru itti fakkaata. Qeerroon callisnaan kan rafe isaanitti fakkaate. Wayaa anaa gaafa durii jette cirriin fardarraa kufte. Bara jette lukkuun harree dhiitte. Keessummummaa ganda harree dhaqxee waa'ee gurraa hin haasa'in. Nama waa'ee garaa yookaan waa'ee aangoo yaadu biratti waa'ee jaalala biyyaa hin haasa'in. Barcuma ulfinaa abbaatuuf jala baata. Abbaatu of mara jette bofi. Hiriyyaa malee dhaqanii geggeessaa malee galu. Salphatanii of salphisuu namaa oolchu Waaqayyo. Kuulaniin faa deebii walabummaatti kolfaan lafarra daa'imuu malee kan isaan hafe hin jiru. Garuu maal godhu akaakayyuu isaanii sodaatanii kolfaan bokokanii du'uuf deemu. Afaan qabatanii gadi jedhanii of sukkuumu. Qerqeddaa kolfaa bara ijoollummaa isa beekutu beeka.
Gochaan walabummaa garuu yaa bara ijoollummaa nama jechisiisa. Kan warra kaan dinqee ishee dinqaan jiru ciraadhumaan mata duree biraatti ceeteetti. Akaakaa koo barsiistuun keenya walaloo waa'ee biyyaa ilaallatu fidaa jette. Qabxii 10 keessaa soroorsoma. Kan mo'ates badhaasa addaa qaba. Sirba kiiloolee barba'arraa kanan barreeffadhe siin dubbisa. Dhaggeeffadhu ni ta'a laata? Dubbisi dhala koo. Namni seenaan beekne lafa ofiin falmatu. Namni pesaan beekne sanyii ofiin himatu. Namni firan beekne dhiiga ofiin jaallatu. Waliin qoodinaa, waliin jibbinaa. Biyyi koos tokkumaa, sabni koos tokkumaa. Ilma baluu jettanii maqaan awwaaminaa. Ilma kutaa jettanii maaloon awwaaminaa. Dhala Oromoo jedhaa dhugaan owwaalinaa. Kutaadhaan nannalle Oromtichi abbaan koo. Kutaadhaan nannalle Oromtichi naati koo. Sanyiin koo Oromoo, Oromiyaan biyya koo. Sanyiin koo Oromoo, Oromiyaan biyya koo. Akaakayyuun ishee harka erga rukutanii fi booda ofitti qabanii addaaf nyaara isheerra dhungatan. Kun dhibba keessaa soroorsama. Ana biraas badhaasa addaa qabda jedhan. Kuulaniin faas kan walabummaaf harka rukutan fakkaatanii kolfa isaanii futtaafatan.